Finagde finageña dargaggoota Itiyoophiyaa dargaggoota injiinaringii elektirooniksiitiin eebbifaman qindeessuun maashina seensarii harka dhiqannaaf oolu tajaajilaaf dhiyeesse. Maashinni kun Finfinnee naannoo Piyaassaatti dhaabbatee tajaajilaaf kan oole yoo ta'u bishaan cufuu fi banuu osoo hin barbaadin seensarii dhumaan daqiiqaa tokko tokkoof eegee of cufas of banas. Dargaggoota Amaruu Kaasaa'ee abbaa kalaqa maashina kanaati. Maashinni kun siistama mataasaa kan qabu namoota 10 yeroo tokkotti sa'aatii tokkottis namoota 1,200 harka dhiqachiisu akka danda'u ibseera. Namoonni bakka garagaraatti bifa bittannaa ta'een hawaasa harka dhiqachiisaa waan jiraniif rakkoo kana furuu fi namoota hedduudhaaf tajaajila kennuufan hojii kana hojjedhee jedhe. Hawaasni bata bataaxxasa huneetaa laayino ejji yaastaaxxabu yaallo yaadamoo mareeti battalaal indaganaa damoo sawwachu intan yemmoo kontaamineeti yoonaalu bahemamu maalif no. Namoonni bakkuma garagaraatti hawaasa harka dhiqachiisaa jiru. Kun immoo namootas naannoos ni faala. Hojiin tola ooltummaa garagaraa kan hojjetamaa jiru ta'us fooyya'uu qaba. Amma bakka kanatti nama qajeelfama kennu tokko qofatu barbaachisa. Namoonni amalumatti ta'eetu banuu fi cufuuf aggaamu malee seensi godhee bishaan buusa cufas yeroo harka sukkuumachuuf ni kenna. Pirezidaantiin Liigii Dinagdee fi Nageenyaa Dargaggoota Itiyoophiyaa Obbo Biraanuu Baqqalaa rakkoo addunyaatti mudatee jiru qolachuudhaaf humnaaf beekumsa ofiitiin hirmaachuun barbaachisaa waan ta'eef dargaggoota hirmaachisuudhaan hojii kana akka hojjetan batan. Ijoolleen tola ooltummaa harka dhiqachiisu harka hoo dhiqachiisan joogii fi waan ittiin dhiqachiisan harkaan qabatu namni dhiqatu sun dhaqeet afaanitti gala afuurri isaa jechuudha. Kanaafuu afuurri isaa waan afaanitti galuuf karaan itti vaayirisicha darbu karaa afuuraatii waan ta'eef vaayirisicha dabarsaa jechuudha. Kan kuni amma furmaata argachuu qabna innee yaadne jechuudha akka liigititti. Kanaafuu ijoollee elektirooniksiidhaan giraajuweetii godhanitu jira. Kanaafuu ijoolleen kun maal godhanii ni yaadanii yaadnan immooyyuu seensarii odoo hojjenne gaariidhaa jedhanii yaadanii. Maashinni harka dhiqachuudhaaf oolu kun tokkoon isaa hanga birrii 1,400 kan gaafatu akka ta'e Obbo Biraanuun ibsuun hojiin kun akka babal'atus ni barbaanna jedhan. Moodeelii kana babal'isuu barbaanna jechuudha. Fakkeenyaaf Adaamaatti babal'isuu gadi buusuu barbaanna. Adaamaa qofa odoo hin ta'in iddoowwan dhukkubni kun itti baay'atu magaalaawwan Oromiyaa keessatti magaalaan biyyattiiwwan kana keessatti babal'isuu barbaannaa jechuudha. Hawaasni tajaajilamaa jirus kalaqa dargaggoota kanneen itti gammadu isaanii dubbatu. Dhukkuba kana ofirraa ittisuuf walirraa hiikuu qabna. Maashinni kunis walirraa hiiknee akka dhiqannuuf haala mijataa qaba. Hawaasni keenya aadaa wal hammachuu fi harka wal fuudhuu yeroof dagachuu qaba.